Obbolaan lamaanuu abbaa kootti heerumanii yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee jiituu magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 9tti qofan baradhe. Kutaa 9 ergan gahee booda rakkoo gudeedamuu narra gaheen barnoota addaan kuteen eega sanaas gara barnootaatti hin deebine. Dargaggeessi anaan gudeedes barsiisaa daree keessatti maqaa na waamudha. Yeroo hedduu kutaa 9ffaa ergan seenee booda dabtara kiyya kan sororsu fakkaatee waraqaawwan jaalalaa sin jaalladha jedhan barreessee keessa kaa'aa ture. Hiriyoota kiyyattis yeroon argisiisu barataafuu tole jechaa oollaa barsiisaaf ni diddaaree inni bar jaalala qofaaf miti si fuudhuullee ni danda'a isa waliin dubartii taateetu haga har'aatti hin argine jedhanii na gorsu. Barsiisaan kun ofii nagaafachuurra darbee yeroon deebii kennuufii dhiisu karuma hiriyoota koo kanaa dhufee gaaffii jaalalaasaa naaf dhiyeessaa ture. Haa ta'uutii garuu takkaallee tole hin jenneeni. Kaayyoon kiyya gorsa maatii kiyyaan barnoota baradheen xumureen hojii ergan qabadhee booda gaa'elatti jaalalattis seenuudha. Anis nama kanatti irra deddeebisee akan jaalalan barbaanne ittimus haa ta'uutii garuu barsiisaan kun narraa cituu didee. Galgala yeroo hundaa balbala keenya hiriyoota isaa waliin dhaabbata. Yoon ani mana bakka tokkotti deemeera ta'e bakka hundatti nama kaa'een beekuu fuula isaa otoon argeen hin dhabu. Kanan isiniin jedhuun ol baay'ee na rakkisa. Dhumarratti garuu hiriyaaf safuudhaatii hiriyaan kiyya tokko koottu har'a waliin oolla naan jechuun mana isheetti na waamti. Tole jedheen biran deema. Yeroon ishee bira dhaqu hiriyaan barsiisaa na rakkisu kanaa ishee bira jira. Anis maalitti wal bartanii maaliif mana kana dhufee jedhee yeroon gaafadhu bar inni anaaf jaalallee koodhaa jettee wal na barsiiste. Anis kanaafii atis abaluuf kan baay'ee na kadhatu jedheen gaafadheeni. Yeroo kana hiriyaan koo tokko qabanna jedheeni jettee naaf deebiste. Kanaan amman deebi'a jettee gadi baati. Barsiisaan kunis hamma isheen deebituti bilbila naasaa jedhee manaa gadi bahee balbalarra dhaabbatee bilbiluu eegale. Daqiiqaa murtaa'e booddee barsiisaan na rakkisu suni mana dhufee seenee balbala natti cufee. Baatii 6 guutuu sin jaalladha jedheen si kadhadheeraa. Dhiirri dubartii jaallatee baatii 6 eeggatu hin jiru. Har'a yoo tola keedhaan ishinaan jechuu baatte dirqii keedhaan akkan si barbaade si godhaa jedhee natti dubbate. Yeroo kana anis na tuquu miti natti siqxee jennaan nan iyyaa jedheen yeroon itti himu barsiisaan kiyya kuni iyya kee miti afurri kee kanaan booddee hin dhagahamu jedhee harka isaa tokkoon morma kiyya qabee harka isaa tokkoon immoo shamiza uffatu anarraa baasee afaan kootti ukaamsee. Dhugumayyuu akkuma inni jedhe afurri koo gara alaatti dhagahamuu didee. Sanaan as na gangalchee achi na gangalchee harkaa ba'uuf otoo mixxiffadhu harka dheeraadha natti ulfaatee fedhii kiyyaan kanan dide dirqiidhaan harka laadheen gudeedame. Erga takkaa na gudeedee booddees anaan hin dhiisne. Si'a 2 si'a 3 natti deebi'uun otoo dhiigni narra yaa'uu irra deddeebisuun na gudeede. Kanaan booddee ani si kadhadheen miti situ na kadhatee bakka hin jiru dhufa jechuun achumatti na dhiisee deeme. Haga galgalaa'ee sa'a 2 ta'utti hiriyaan kiyyas mana isheetti hin deebine. Ani ofirraa dhiqadheen gara manaatti deebi'ee galeen otuu mana keessaa eenyuyyuu nan argiin nan ciise. Haati kiyya sa'a booddee wanta nan argineef mucaan kiyya eessa dhaqxe jettee otoo na barbaadu bakka ciisicha kootti na argite. Dhuftees edaa ati guyyaa guutuu as ciisaa turteeyii eessa dhaqxe jedheen si eegaa ture jettee yeroo na gaafattu anis mataa na dhukkubnaan ciisaan ture jedheen deebiseefi. Dhugumas ergan kana ta'ee mataa na dhukkubeera. Haati koo shayee jinjibilaa fi qullubbii adiitti gootee naaf danfiste. Irbaata kiyyas naaf laatee hundaafuu guyyaa narraa anaaf hin taane jedheen irbaata koos nyaadheen nan rafee. Eega sanaa kaasee mana barumsaa deemuu nan jibee. Haa ta'uutii garuu mana hiriyaa koo deemeen maaliif akkas na goosiste jedhee yeroon gaafadhu maal godharee innoo baay'ee si jaallatee ati immoo ni diddeenii bara kana barsiisaa akkas si jaallatu eessatti argatta jedheen haala kana fijeessee fi maali natti dallante moo jettee ittuu na gaafatte. Qaamaanis nan ishee caala mana sana kireeffatee kan jiraatu qofaa isheedha.
akka dhalaattotoon taane akka dhiiraatti ishee tume. Fuula ishee moccoreen dhiikseen funyaan ishee funuunseen rifeensa ishee ol gadi harkiseen dhumarratti barbarree manaa qabdu fuudheen bishaaniin waliin makeen fuula isheetti dhiqeen harka keedhaan durbummaa dhabuun kiyya yaadannoo koo qofa otoo hin taane siifis yaadannoo haa ta'u dubartii gara biraa akka akkasiin gooneef immoo jiila siifaa ta'u jedheen itti haasa'een biraa deeme. Kanaan mana seeraatti illee na himatte haa ta'utii garuu reebuu koof ragaa waan dhabdeef sa'a 6 hidhameen abbaan kiyya dhufee na hiiksise. Ani guyyaa sana akkanan ta'e mitiire haa ta'utii garuu godaannisni isaa narraan dhaabbanne. Marsaan laguu koo yeroo isaa eeggatee naaf hin dhufne. Baatii tokkoof torbee lamatti ulfa akkan ta'e ofitti shakkee. Baatii lammaffaa booddees ulfa akkan ta'e guutummaa guutuuti nan mirkaneeffadhe. Kanaan ulfa kana ofirraa baasuuf mana yaalaan deeme. Hakiimni mana yaalaa kana keessaa hojjetu barsiisaa akkana na godhe waliin walitti dhiyaatu. Kanan isa ajaje dhiiseen gadi na teessisee maaliif ofirraa baastaa ulfi kuni kan eenyudhaa jedhee na gaafate. Anis dura waliin beekani jedheen kana baluutii dirqiidhaan na gudeedee jedheen haala isaa sitti haasa'e. Yeroo kana hakiimni kuni dhiisii ofirraan baasiinii booddee ni gaabbitaa kanneen hagaarraatti ulfa ofirraa baasan yeroo deebisanii daa'ima argachuu barbaadan baay'ee rakkatu jedhee yeroo natti himu anis har'a gorsaaf hin dhufne jireenya koo gara fuulduraa balleessuun barbaadu. Yoo ani ofirraa baasuu dide abbaan koo bor dhiitee lubbuu kiyyas balleessaa kanaaf kanin siin jedhe qofa naaf godhii jedheen gaafadheeni. Innis gara duubaatti deebi'ee bilbilee barsiisaa na ulfeesse kana waame. Barsiisaan kunis dhufee yoo eeyyama kee ta'e har'aa kaaseen si fudhee galeen si fuudheen si waliin jiraadhaa ulfa uumame kanas hin baasiinii jedhee na kadhate. Yeroo kana ani ulfa kiyya narraa baasin siin jedhe malee isaatiin naaf waamii jedheen si kadhadheeraayee jedheen aariidhaan mana yaalaa sana dhiisee deemeen mana yaalaa gara biraa deemeen ulfa sanas ofirraa baase. Haa ta'uutii garuu ani icciitiidhaan mana yaalaa deemeen ulfa kana ofirraa baasus kallacha abbaan koo dhaga'e. Mana dhufee lubbuu koo na keessaa baasuuf ga'e. Ani hinnaaf barattu jedheen ganamaa galgala isin gorsa hojii akkan tuqne baadiyyaa akkan deeme isiniif hin akeekkadha ati asii dhiira waliin naa utaaltaa'ee jedhee baay'ee natti dheekkame. Obboleessi kiyya hangafaa immoo darbeeyyuu na reebe. Abbaan koo nama baay'ee jabaadha. Bahe jechuu waan dhagaheef malee ulfoofte jechuu otoo dhagaheera ta'ee akka na ajjeesu homaa gaaffii tokkollee hin qabu. Sababiinsaa immoo abbaan koo haadha manaa 2 qaba. Lamaan isaaniirraa jechuun haadha koo waliin ijoollee 7 qaba. Haa ta'uutii garuu ijoollee 7 keessaa kan haadha koo 6ffaa irratti kan dhalattu dubartiin 2ffaa jalaa boqotteeti. Haati kiyyaaf masaanuun ishee maal yoo ta'ani gaariidha. Ijoollee obbolaa haadhaanis abbaanis tokko ta'anidha. Jalqaba abbaan kiyya haadha kiyyaan jaallannaan hangafti immoo ishee baadiyyaa waan taateef ani hangaftatu hin jiru eegoon hin heerumtu jechuun bakka abbaan koo horii eegutti deemtee bira ciisuun ulfooftee fi haadha kiyyaan durumaayyuu abbaan koo ni jaallata jaarsa argateera. Maatiin ishee haadha kiyyaan yeroo kennanii fi guyyaa gaa'ela isaanii haati kiyya seeraan yeroo heerumtu obboleettiin immoo ulfa 6 Kanaan erga cidhi darbee abbaan kiyya haadha koo fudhatee galee booda isheen hangafti yookiin immoo haati mana abbaa koo baadiyyaa jirtu warra isheetiin deemu. Kanaan maatiin dubbiin takkaa bade jechuun jaarsa kaa'anii maal haa goonuu jedhanii mari'atanii dhumarrattis waa 2 lafa kaa'anii hangafti ulfa ofirraa haa baastu yoo didde immoo abbaan kiyya ishee isaa fuudhuu jedhanii murteessanii hangafa waamanii ulfa ofirraa baasii jedhanii yeroo gaafatan lakkii maaliifin ofirraa baasaa dura deemeen maafin ulfaa'ee jettee deebiseefi. Kanaan otoon fedhiin otoon jaallatiin abbaan kiyya ishee kanas fuudhee akka walitti hin buuneef haadha kiyya ishee jaallatu magaala galchee obboleettii ishee immoo baadiyyaa galchee lafas qixxeetti qoodee fi gaafa baadiyyaa deemu ishee sana bira gaafa magaala dhufu immoo haadha koo biraa abbaan koo abbaa manaa ta'ee jiraachuuti fufee. Lamaan isaanirraa ilmaan tokko boqotee nala ijoollee 13 qaba. Nuyin
ijoollee ja'a magaala jirru akka barannee barnoota keenyatti cimnee bakka gaarii geenyu fedha. Ana malees obboloonni koo hafan barnootatti cimoodha bakka gaggaariis jiru. Haa ta'uutii garuu warreen baadiyyaatti dhalataniif akka isaan baratanii fagaatanii hin fedhu. Kutaa 6-7 erga gahanii booda akka fuudhan akka heeruman taasisuun amma kana fe otoon fuudhiin ijoollee 2 qofaadha. Kanaan anaa fi obbolaa koo haati tokko deessirratti ejjennoon abbaa koo akka barannu malee akka heerumnu miti. Kanaan otoon jedhu gudeedameen ulfa ofirraa baaseen maatii kiyya waliin otoon jiru fedhii kiyya malee dargaggeessi na gudeede kuni waraqata gara maatii kootti ergata. Yeroo kanatti abbaan koo lakki intalli koo ni baratti malee hin heerumtu jedhee didee. Ammas dargaggeessi kuni si'a lammaffaaf waraqata ergee. Ammas abbaan koo ni didee. Sadaffaarratti gara fedheetti haa ba'u jedhee dargaggeessi kuni jaarsa gara maatii kootti ergee. Abbaan koo ni didee. Jaarsa qaanessee ofirraa ari'ee. Anaanis akkas jettee manaa baatee jennaan lubbuu keen balleessanaan jedhee barnootallee na dhaabsisee. Kanaan otoo jennu baay'ee of jibeen baatii 5 mana keessa taa'een baatii 5 booddee fulbaanni gahee barnoota kutaa 9ffaa irra deebi'ee barachuuf deemeen galmaa'ee. Akka oduu gammachiisaa naaf ta'uttis barsiisaan na rakkisaa ture kuni mana barumsaa aanaa gara biraatti akka jijjiiramillee nan dhagahee. Baay'een gammade. Bara kana kan na rakkisus hin jiru. Barnoota koos seeraan hin baradha jedheen barachuu eegaleen torbee 2 akkuman fixetti ijoollee 2 waliin mana barnootaatii baheen gara mana keenyaatti deemaan jira. Daandii konkolaataarra waan na ta'eef dargaggoonni 2 dhufanii harkaaf miila kiyya qabuun konkolaataa keessa yeroo na galchanii ijoolleen na waliin deemaa jiran baqatanii iyyanii deemanii. Battalumas konkolaataan sun kilaaskii godhaa magaala keessaa baate. Maatiin kiyya dhagahanii duuba kiyyarra ka'anis haa ta'uutii garuu konkolaataan kan ol deemu fakkaatee naanna'ee hanga halkan qixeetti magaaluma sana keessa ture. Erga konkolaataan na barbaacha baate deebitee booda magaalaa ba'anii na fudhanii deemanii. Tilmaamaan deemsa sa'a tokkoof walakkaa booddee magaala gara biraa seennee mana barsiisaa kanaatti ofin argee. Afaan kiyya harka kiyya miila kiyya hidhaniiru. Torbee tokko akkanumatti na kaa'anii. Torbee booddee hundaafuu kanaan booddee eessan dhaqa maatii kiyyatti nagaa akkan ta'e karaa hiriyoota koo naaf himaa jedheen maatii kiyyas naaf tasgabbeessanii maaliin godha takkaa hubutame jiraachuun filmaata na ta'e. Kanaan anis dargaggeessa kanaan na jaallata yoo ta'e barnootan jaalladha gara mana barnootaatti na deebisii na waliin jiraadhu jedheen gaafadheeni. Yeroo kana inni lakkii ani baradheera barnootaaf kan koo ni gaha ati hojii gara biraa hojjetaa jedheenaaf deebise. Baatii 2 waliin turree araara gara abbaa kooti ergee jennaan abbaan kiyya hin didee. Otoon argee gurbitii lubbuu isheen balleessa jechuun itti dhaadata ture. Kanaan jireenya kana jalqabeen naannoo baatii 5 ergan ture booda barnoota na diddeettaa mindaan kee kun hojii na jalqabsiisuu hin danda'u akka namaa hojjedheen akkan jijjiiramuuf gara biyya hambaatii na ergii jedheen gaafadheeni. Yeroo kana innis tole jedhee paaspoortii naaf baasisee maallaqas liqeeffatee gara biyya hambaatti na ergee. Naaf milkaa'ees baatii 3 keessatti dhimmi kiyya xumuramee gara Saawud Arabiyaatti imala koo raawwadhee. Inni innaaf bilbila ani garuu hin bilbiluufi maallaqa kan inni liqeeffate ergee fi booda sanaan booddee garuu maatii makiyyan gargaaraa. Uffata meeshaawwan garaagaraa asii namoota galanitti maatii makoofin ergaa. Qarshii tokko isaaf utoon ergiin waggaa 4 ture. Turtii waggaa 4 booddee ofiif qarshii 200 hojii kan ittiin hojjedhu qabadheen deebi'ee dhufe. Barsiisaa makana waliin jiraachuu ittiin fufee maallaqa akka garaatti ergaan ture mitiree. Si'a kana abbaan kiyyas qalbii isaatti deebi'ee araara buufadhuutii ilmaan godhuu jaarsa ergadhaa jedhee ofii mana gaafate. Anis gammadeen abbaan kiyya gaa'ela kiyya fudhateera jedheen jaarsa argannee araarri ta'e. Biyya hambaatii dhufees waggaa 2 biran ture. Daa'ima godhachuuf yaalii godhus haa ta'uutii garuu naaf milkaa'uu didee. Kabraa immoo kan hin argaa ture mindaa abbaan manaan kiyya argatu nan beekaatii mindaa isaarraa qarshii 1,000
1,800 baatiidhaan ni cita. Maalinni hiriyoonni kee kan argatan kana ati immoo kan argattu kana jedhee yeroon gaafadhu haadha kiyya dhaabbiidhaan irraa kuteen gargaaraanii yoo rakkanne nan dhaabaa jedhee naaf deebise. Haa ta'uutii garuu kanan shakke ana duubaan yeroon biyya hambaa turetti dubartii gara biraarraa ijoollee 2 akka inni godhate ani dhufuuf yeroon jedhu mana seeraati walii kanii mindaa ijoollee sanaaf akka kutedha. Akkan bare otoon beeksisiin akkaafu rabbi daa'ima na dhowwate jedheen si'a lammaffaaf eeyyamsiiseen hundaafuu dhala argachuu dadhabneerra mee asitti wal aarsuurra biyya hambaa deemeen takkaa hojjedhee dhufaa jedheen deemee maallaqni fidadhee dhufes har'a bor hojiin jalqabotoon jedhu dhumee ture. Kanaan biyya hambaa deemeen tarimmoo rakkoo dahuu kan qabu anaa'ee jedheen innuu dubartii gara biraa bira deemeera anaan dhiira biraa bira deemuun maaltu na dhorka jedheen dhiiruma biyya koo tokko waliin biyya hambaatti waliin ciisuun eegalee kanaan nan ulfaa'ee edaa abbaa manaa kiyya waliin bishaan kiyyaaf midhaan kiyyatu tokko mitii jedheen waan ta'e jalqabaa haga kanaatti haadha kootti bilbileen hime daa'ima kana ofirraan baasiin dahi rabbitu siif kenne ammas ofirraa baastee gaabbuu dandeessaa abbaan manaan kee otoo hin beekiin anatu siif guddisaa naan jettee anis biyya ormaa kanatti daheen daa'ima kiyya nan ergadhe waggaa 2 yeroon guutu ammas gara biyyaatti deebi'e. Abbaan manaan kiyya akkan daa'ima godhadhe otoo hin beekiin jiraachuutti hin fufee si'a kanas isa waliin daa'ima godhachuu ni yaalla homaa uumamuu didee dhumarratti inni situ rakkoo qabaa mana yaalaa deemnee haa ilaalamnu yeroo naan jedhu lakki rakkoo kan qabullee siidhaa ulfa ta'een akkan baase ni beekta mitii jedheen deebiseefi inni immoo kan si ulfeesse eenyu taanaan ofirraa baastee beenu ni ilaalamnaa jennee gara magaalaa Finfinnee deemne lamaan keenyiyyuu daa'ima walirraa godhachuu dandeenya. Haa ta'uutii garuu anaaf isa gidduutti daa'imni uumamuu hin dandeenye. Hanga har'aatti daa'imni koo mucaa obboleettii koo jedhamtee maatii koo bira jirti. Torbee 2 yookiin immoo baatiidhaan deemeen ishee ilaalaa. Si'a lammaffaa biyya hambaatii yeroon dhufu maallaqa kiyyaan suuqii bareedaa fi guddaa ta'e banadheen haala gaariin hojjetachaan jira. Gaa'ela kana garuu itti fufuun keessumaa immoo amma daa'ima hin argadhu taanaan natti ulfaateera. Meesin immoo yaada keessan naaf qoodaa. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaati. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtoota afurta qophii keenya nagayaaf jaalallee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya nuuf qoodde tokko isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomsiin jecha kabajamtoota afurtoonni qophii keenya yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabaddeen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatooma. Laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuullee hin dagatina. Namoonni seenaa keessan qooddachuu barbaadan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 937386564 yookiin immoo @xalayyaa jechuun barreessitanii ergaa keessan kaawwachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Seenaa qophii gara